Let's start with the first usage for the present simple tense. Mee jalqaba faayidaa present simple tense irraa haa kaanu. The first usage is pretty easy. Faayidaan inni jalqabaa baay'ee salphaadha. We use it to talk about facts, truths, and generalizations. Present simple tense waan haqa ta'e, waan dhugaa ta'e, yaada guduunfaa ta'e ittiin haasa'uudhaaf itti gargaaramna. Present simple tense waan dhugaa ta'e tokko, waan haqa ta'e tokko, akkasumas ammoo yaada guduunfaa ta'e tokko ittiin haasa'uudhaaf kan itti gargaaramnudha jechuudha. Let's look at some examples. The sun is bright. Mee fakkeenyota adda addaatiin haa ilaallu. Aduun ni ifti. Now that's a fact. It doesn't change. Inni kun dhugaadha. Hin jijjiiramu jechuudha. Aduun ni ifti, dhugaadha. Waan haqa ta'e jechuudha. Everybody knows that the sun is bright. Namni kamuu akka aduun iftu ni beeka. Aduun ni ifti. It was bright yesterday, it's bright today, and it will be bright tomorrow. Kaleessas aduun ifaa turte, har'as ifaa jirti, borus ni ifti. That makes it a fact. Pigs don't fly. Fakkeenya lammaffaa irratti kasiin fudhattee booyyeen hin barrisu jedhaa jira. Pigs don't fly. Inni kun dhugaadha. That's also a fact. Everybody knows that pigs don't fly. Inni kun dhugaadha. Akka booyyeen hin barrisne namni kamuu ni beeka jechuudha. Booyyeen hin barrisu yoo jenne himni kun hima dhugaa ta'eedha jechuudha. Kanaaf himni kun hima present simple tense ta'eedha jechuudha. Present simple tense keessatti hima haqa ta'e waan dhugaa ta'e ittiin haasa'uudhaaf itti gargaaramna. Cats are better than dogs. Hima kanarratti adurreewwan saroota ni caalanii jettee ka'ettee cats are better than dogs. Now this you may not agree with. This is my truth. Himni kun isiniif sirrii ta'uu dhabuu ni danda'a. Garuu anaaf sirriidha jettee ka'ettee sirriidha. Isiif sirrii ta'uu danda'a. Garuu nuuf sirrii ta'uu dhabuu ni danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf anaaf saroonni adurroota caaluu ni danda'u jechuudha. Generalization isiin keette cats are better than dogs. Isiidhaaf adurreewwan saroota ni caalu. Kun generalized kan gooteedha. Yaada guduunfiteetiin isiin kaa'atteedha jechuudha. Isiif kan ta'eedha jechuudha. I'm making a generalization about cats and dogs in this example. Fakkeenya kana keessatti yaada guduunfaa waa'ee sareetii fi adurree irratti kaa'ee jira jettee jechuudha. Yaada guduunfaa saree waa'ee yaadni guduunfaa isiin waa'ee saree fi adurree irratti keette adurreen saroota ni caalti waan jedhudha jechuudha. Kanaaf inni kun generalization isiin kaa'atteedha. And finally, it's cold in winter. Fakkeenyi dhumaa bona keessa ni qorra. Bona ni qorra isa jedhudha jechuudha. This really depends on where you live. Inni kun iddoo isin jiraattan irratti hundaa'a. Bakka isin jiraattan irratti hundaa'a. But for a lot of people, or let's say for most people, it is cold in the winter. Namoota baay'eetti yeroo bonaa ni qorra. Namoota hedduuf yeroo bonaa keessa ni qorraa jechuudha. Fakkeenyaaf naannoo keenyatti yeroo bonaa ganamaa fi galgala sirriitti qorra. Kanaaf bona keessa namoota hedduuf ni qorra. So that's the truth for some people. Kanaaf himni kun namoota hedduuf dhugaadha. It is cold in winter. Now, let's look back and see what verb I used in the present simple tense. Mee duubatti deebi'uudhaan himoota kana keessatti verbiiwwan an fayyadame maal fa'a isa jedhu haa ilaallu jechuudha. Verbiin isiin himoota kanneen keessatti fayyadamte maal fa'a isa jedhu waliin ilaalla. For the first sentence, we have is. Hima jalqabaa keessatti verbii is jedhu fayyadamne is isa jedhu fayyadamne jechuudha. I use the be verb is to talk about the sun. Waa'ee aduu dubbachuudhaaf verb to be is jedhamutti fayyadamee jechuudha. Is itti fayyadamte waa'ee aduu dubbachuudhaaf verb to be asitti itti fayyadamte is. In the next sentence, I use the negative of do. Hima kana keessatti negativii do itti fayyadamee jechuudha. Do not. Negativiin do not idha jechuudha. Do not. Do not in negative idha. And you'll notice I use the contraction and put these two words together.
Kontiraakshinii fayyadamuudhaan jechoota lamaan kana do not isa jedhu walitti fiduudhaan don't isa jedhutti fayyadamee jette jechuudha. To make it don't. Cats are better than dogs. Adurreewwan saroota ni caalu. I use the be verb are to talk about cats. Waa'ee adurree haasa'uudhaaf verbiin isiin itti fayyadamte areedha. Because cats is plural. Sababni isaa adurreewwan yoo jennu danuudha ni danoomee jechuudha. Kanaaf cats inni jedhu baay'ina adurreewwanii waan argisiisuuf ni danoomee jechuudha. Arii fayyadamna. And finally, it's cold in winter. Inni dhuma yeroo bonaa ni qorra. It is cold in winter. Here I use the be verb is again. Hima kana keessattis be verbii easy fayyadamtee jechuudha. Be verbiin asitti isiin fayyadamte easyidha. It is cold in winter. But I used a contraction to combine it and is. Kontiraakshinii fayyadamuudhaan it is isa jedhu kana it is jenneetiniin bifa saniin kennaa jechuudha. Kanaaf kontiraakshinii fayyadamuudhaan it is isa jedhu kana it is jenneetiniin kennaa jechuudha. And made its.